Yeroo birootiin itti dalagattaami osoo yeroo ati qaaxaroon san hin geenye sii fi qalbii tee gidduu Rabbiin dahoo godhaa yaa dahoo. Ni jiraatta ifin arkattu. Atii fi qalbiin tee walin arkatta. Ati badda jirta, qalbiin tee gammoojjii jirti. Walin arkattu. Walin arkattu. Walin arkattu. Khalaas. Maali networkiin siin seenu. Ka imaanaa kun siin seenu. Ka sodaa Rabbii kun siin seenu. Maaliif jennaan amantii lafa dhiifte kaa. Waa hedduu lafa dhiifte jechuudha. Fedhii kee jala gorte jechuudha. Ati ittiin deebi'ettee hadiisaa fi quraana achi keesseemi osoo ati ittiin deebi'in sii fi qalbii tee jidduu Rabbiin girdoo godhaa yaa. Bala moo balaa mitu. Wa'alamuu beekaa. Quraanni gidee wa'alamuu jee waan jaba himu deema beekaa. Wa'alamuu annama alhayaatu duniyaa. Wa'alamuun gizee dhufe laal dubbii gurra kee ka gaarii bantee dhaggeeffachuu qabda quraan. Waan hama waan jabdu sii himu deema Rabbiin. Wa'alamuu beekaa. Hogguu Rabbii fi Rasuulii isin yaame yoo awwaachuu baattan. Beeka anna Allaha Rabbiin yahuulu dahoodha godha. Beeyna almar'i jidduu namaatii fi wa qalbihi qalbii isaa jidduu dahoo godha Rabbiin. Dahoo sii fi qalbii tee jidduu girdoo jira jechuudha. Waliin arkattan. Ni horta ilmaan waan hortuuf hin beektu. Ni dalayda maallaqa waan dalayduuf hin beektu. Gartee amma ni jiraatta kaayoo jiruu teetii hin beektu. Akkana isin godhaa Rabbiin. Waannahu ilayhi tuhsharuun gama isaa deeffamtanii beekkadhaaya. Waannahu ilayhi gama isaati tuhsharuuna ee deeffamuu jiraattanii. Iyya. Wattaquu sodaadha fitnatan balaa laa tusiibanna hin tuyne alladhiina zalamuu minkum warra isinirraa miidhaa dalage kaasa qofa hin tuyne. Balaa warra isinirraa miidhaa dalage qofa hin xuyne ta waliin cufa keessan wal isin geessu balaa tana sodaadhaa yaa. Wattaquu sodaadhaa fitnatan balaa laa tusiibanna hin tuyne alladhiina isaannen zalamu miidhaa dalage minkum isinirraa khaassa qofa hin tuyne. Warra isinirraa miidhaa dalage qofa hin xuyne, balaa cufa keessan isin marsitu sodaadhaa yaa. Ati maa isaanii farshoo dhuge ani maaltu na shaggare jettaami? Isaantu qumaara taphate anti yaa jettaami? Musiibaan hegguu dhufte walumaan si dhawa Rabbi. Ka farshoo dhugee fi atis. Ati iqraara goote iqraara iqraara beektanii? Badii agartee callifte. Haati ilmoon sa'a 3 yoo galte eessaa galte hin jettuun. Cholleen sa'a 4tti daleeyde eessaa galte eessaa galtee naan jettaa? Cal. Cal. Osoo beekanii abbaan osoo beekuu osoo intala bakka irraa dhufte beekuu cal godhe iqraara jaaniin iqraara. Gaafa musiibaan buutu micoo sani buutu waliin irra buutii beeki ganda kanaas. Akkas. Balaa nama badii dalage qofa irratti hin gabaabban. Musiibaa nama miidhaa dalage qofa irratti hin gabaabban. Ta hogguu dhuftu cufa keessa waliin isin haqaartu sodaadhaa yaa. Gaaf tokko bar Jibriil erge Rabbiin ganda tokkotti. Deem ganda san dhawi jeen. Hogguu dhufu Jibriil dhawuudhaaf namicha tokko arke sheekha taa'ee akka Rabbi zakkaru arkee bar. Akka Rabbi gabbaru arke. Yaa Rabbi tokko jira akkamittiin dhawaa ganda san gabricha kee tokko ganda san jira akka Rabbi zakkarannaan isumarraa eegalii takkaa waan badii ummanni kun dalaguuf qalbiin haa dooddeen beektu waa takkaa takkaa waan isaan dalagan kana ish jedheen beeku ittiin dhaga'amne isuma san irraa eegalii yaa akhiraa immoo namuu niyyaa isaatiin ka'uu ni mala. Addunyatti ka badii dalagee fi kaanis waliin dhawama garuu immoo ka toltuu dalagu san niyyuma toltuu saniin ka akhiratti ni dhaba jechuu miti waan dalage san ni dhaba jechuudha miti akhiratti waan bareedaa niyyaa bareedduu saniin ka kaan niyyuma fokkottuu saniin ka garuu addunyatti musiibaan adda naman baaftu warri dhoorke immoo warri badii tana dhoorkee hanga danda'u ijibbaata godhe gaafa musiibaan buute najaa baha. Warri cal je'ee musiibaa tana balaa badii dalagamtu tana cal je'e immoo warra dhawamu sana wajjin dhawama. وأنجينا الذين ينهون عن السوء جبر warra badii dhorke san najaa baafnee jee warra badii dalagee fi warra badii arkee cal jee san irraa cal jee Rabbiin. Warra cal jee akki jee Rabbiin warra badii dalage san dhooynee jee. Warra dhiisaa jee san immoo waan jeen allaziina yanhauna ani su'i warra dhiisaa hin dalaginaa jeen san gizee musiibaan dhufte najaa baafnee jee. Warra immoo lima ta'izuuna qawman Allaahu muhlikuhum ummata Rabbiinuu boru halaaku maa gorsitan hin gorsinaa firraa dhiisaa haa dalaganii warra jee san immoo cal irraa jee Rabbiin cal jedhanimi cal irraa jee. Amma biyyi kun biyyi kun mootummaan hundinuu waan kana dhiisaa jedhee akkamitti dura dhaabbatu ni jira. Ee namuu bakka aangootti qabu jira. Ijoollee ta'e aangootti qabda. Ijoollee ta'e aangootti qabda. Ala hin dandeessu ala ijoollee ta'e aangootti qabda. Barsiisaan barattoota aangoo irra qaba. Mootiin hawaasa aangoo irra qaba. Aangoo irra qabu. Akkasimi? Jaarsi biyyaa aangoo qabu. Aangoo qabu jira jaarsi biyyaa. Dhagahamaadhaami hanga dhagahamu saniin sokkituu fi sokkituu fi sokkaa jidduu dubbachuu qaba. Akkasimi? Waa hedduu jira kaa. Sheeyni akka sheekaa akka hawaasaatti akka gandaatti dubbachuu qaba waan badii jirtu. Waan hawaasa keessa jiru sheeyni akka sheekaatti dubbachuu qaba jechuudha. Namu akka isa ilaalchisutti aangoo hanga qabu jira namni kun. Hanga qabu saniin namni badii dhorkuu ni danda'a jechuudha. Ati immoo badii ala kanaa dhorkuu hin dandeessu laakiin ijoollee ta'e dhorkuu dandeessa moo kam? Ta alaa irraa sin gaafatu jechuudha Rabbiin. Tam si gaafata? Ta ijoollee teetii irraa si gaafata jechuudha. Akkas. Maatan. Akkasi sheeka masgidaatti himta sheekaatu waan san akka itti dabarsu suuta osoo qoree namarraa baasuu danda'u qabda egaa nama nama kana hogguu gorsitu namni gari laal munkara hogguu dhorkitu munkaraan malee dhorku qabda amma badii takka gizee dhorkitu badii kanarra guddoo osoo hin finne badii dhorkita ilaalma badiin hima jetteeti daranuu ala kanaa namni akka walolu goota akkasii mana munkara hogguu dhorkitu munkara fiduu maletti dhorkita waan haanil munkari bigayri munkari munkara gizee dhorkitu munkarri kan dhufne dhorkita amma waan xiqqoo takkaan dhorka jetteeti maqaa namaa faa dubbatta kaatee Haala kanas eeggatee maqaa abbaa kiyyaa dubbattaa jee daranuu rabshaan guddoon kaati. Munkara takkarraa meeqa fiddee maati? Takkaan dhorkeettee ganda wali buufte. Gandi gizee wal lolee maaltu wal lola? Gosaa wal lola. Waa meeqaa jira? Waan akkanaa osoo hin finne Nabiin sallallahu alaihi wasallam gizee waa gorsu. Namicha tokkootu dhufee itti hime yaa nabiyyi rabbi salaata abalu nuun dheereessee jeen an kuuriin itti deeffadhee dhufe mana kiyya eeyruuti kuurii bishaan itti deebiseetiin dhufee hogguun jala hidhadhu ni dheereessee salaata firaan jalaa hiikkadhee dafee salaata kophaa salaatee eeyruuti yesan maagataa bishaan ni balleessami dafee dhaqqabadhee jeen nabiin oluma ka'ee Inna minkum laalama gurbaan salaata namaa dheeresse asuma jiraa bee asuma taa'u jiraa mee ati akkana nama goota hin jenneen inna minkum isin keessa nama amantiirraa nama baqachiisu jira tokkoo keessan hogguu namaan salaattan humna nama isa duuba jirutti namaan salaataa isin duuba nama dadhabaa jira jaarsaa jira jaarsa fincaa qabachuu hin dandeenye jira nama haajaa qabu jira nama dhukkubsataa jira miizaana nama saniitiin salaataa je'e amma namicha san tuqee akkanumatti maa baalu aqwaamin gaaf tokkosuma maali ummanni garii yarfa'uuna absaarahum ija isaanii gama samii ol fufuudhan beekaa ija tan rabbiin butee achiin hambisaa ja'a Abalu je'ee namatti hin dubbatu. Beeki ka ija sami salaata keessa dhaabbatee ija samii ilaalu asuma keessa jira. Aati hin je'u nabiin. Walii gala achuma keessatti dubbiin ifiifuu jallattee abbaa ilaalti jaan akkasimi namti waan itti himtu kana namtichi ifiifuu ni fudhata dubbiin tun isheen aan har'a mana dubbatee jaa akkasi malee munkara hogguu dhorkitu munkara osoo hin finne dhorkita wa'amur bilma'aruufi bima'aruufin laal wa'amur bilma'aruufi toltuudha ajaji maaliin toltuudhaan yaa ummata keenya yaa ummata keenya yaa ganda keenya yaa yaa adeeran keenya yaa abbootii abbootii tiyya Ififuu abbootiin tiyya tuni ma'ruufa ma'ruufa miti. Ma'ruufuma kana himuufu ma'ruufaan himta jechuudha. Wa'amru bil ma'ruufi bima'ruufin wanha anil munkari bighayri munkarin. Munkara gizee dhoytu dhoorkitu munkarri akka hin dhufne dhoorkita. Toltu gizee ajajju toltuudhaan toltu ajajja. Yaa abbootii tiyya ani isinirraa hin dhaladhe yaa ani ilma keessan isiniin na guddifate yoo itti amma qabdee moo hin qabne manguddoo tan. Amma kun moo kun haa jiraatu mucaa kana rabbi maa itti haa naquu moo hin jaani akkasiimi. Ee akkanumatti ma'ruufaan ma'ruufa san himuu qabda jechuudha. Akkasii bar akkas malee man qaala inna naasa inna anna naasa hulikuu fahuwa ahlaku. Namtichi ummanni dhumtan isin ayaan qabne halaakamtan jee isaa dura halaakamaa jee nabiin. Qam yaa ummata keenya halaakamne jechuu qabda malee halaakamtan ati eessa jirta gosan isaan nama kana keessan galtu moo goojjoo achi oli ijaarrattee achi oli jirtan samii jala goojjoo ijaarrattee helikooftariin gad bu'aa galgaluu sheeni sheeni ganamu helikooftariin achirraa gad bu'aa sheeni fi ganduma kana keessa hin jiru dhumnee halaakamne jechuu qaba sheeni ummata keenya haala kana musiibaan nu bu'aa jechuu qaba malee akka nama ganamuu goojjoo achi oli ijaarratee ganamu helikooftariin gad bu'uuf godhuun qabu. Helikooftariin magaala cabtuu dhufee dinnichaa bitatee ol deebi'uu akkasitti ta'uu hin qabu jechuudha. Egaa wajjuman dhalanne inni kun hawaasni kun hawaasuma isaatiimi akkana jechuudha da'awaa gizeema. Hogguu sana hawaasni illee si fudhata. Si fudhata moo si hin fudhatu? Egaa si fudhata. Kanaafuu harka wal qabaa jechuudha amma badiirraa wal dhorkaa jechuudha amma inni kun. Wattaquu sodaadhaa fitnatan balaa laa tusiibanna hin tuyne alladhiina zalamu warra miidhaa dalage minkum isinirraa khaasatan qofa hin tuyne ta cufa nama cufa wal geesstu ta nama cufa wal geessu san sodaadhaa yaa waalamuu beekaa anna allaha rabbiin shadiidu ciqaabi qixaaxni isaa jabaadhaa beekaa yaa yoo badiin teessan jabaatte qixaaxni isaatis jabaadhaa yaa yoo dubbiin teessan hammaatte ee badii keessa ka aalamni bar amma Alamni bar dirree bee bar waa cufa keessatti bar. Badii dalaga mana kana badii dalaynaa koottaa qarshii hangana kafaltaa sin jaan. Farshoo ta hanganaa jiraa koottaa jedhanii si maxxansan. Waa cufa bar asii beet qumaaraa jiraa qumaaraa jiraa sin jaan. Akkasiimi dubbiin jabaattee mun jabaan. Hogguu san waan allaha alamu anna allaha shadiidul iqaab. Dhukkuba eersiin finne rabbiin. Shadiidul iqaab moo shadiidul iqaab miti. Wa'lamuu beeka anna allaha rabbiin shadiidul iqaabi qixaanni isaa jabaadha yoo badiin san jejjeesse san jabaatte qixaanni isaatii jabaadha haya wazkuruu yaadadha iz antum qaliilun gaafa isin nama waa xiqqoo tokko turtan mustadcafuuna cunqurfamuu turtan fil ardi dachii makkaa keessa cunqurfamuu turtan dhiirti irree isinirra keessa harqoota isinirra kaayanii funyaan lafatti isin rigan takaafuuna sodaachuu turtan an yatakhaxafakum unnaasu namni isin butuu shiftaan karaarraa isin meeysuu sodaattan fa'aawaakum isin irkise rabbiin fa'aawaakum fa'aawaakum isin qubsiise ganda tokko ganda madiinaa jedhamu tokko isin qubsiise wa ayyadakum isin isinii tumse binasrihi injifannoo isaatiin isinii tumse inumaa'u isinii tumse laal lola badiritti akka injifattan isin godhe warazaqakum injifachuu qofaa miti isin soore inumaa'u mina xayyibaati gaggaariirraa isin soore boojitan lola badiriirraa boojuus arkattan la'allakum tashkuruun akka rabbii keessan shakkartaniif isin godhe mee mee san yaadadhaa yaa mee san yaadadha waan irraa as kuttan waan irraa as kuttan mee waan irraa as kuttan xiqqoo yaadadhaa yaa gaafa isin nama waa xiqqashoo makka keessa turtan san nama waa xiqqashoo Nama hanga kana gaaf meeqa dhufanii nu arraabanii jettanii sodaa qabdan. Nama hanga kana karaarraa nu meessan jettanii sodaa qabdan. Mee yaadadhaa. Gaafa islaamni nama firii shanii san baadhaa bar rabbiin. Yaadadhaa namni waan irra dabre yaaduu yaadachuu qaba. Akkasiimi. Wazkuruu mee yaadadhaa. Iz antum wayta isin qaliilu nama waa xiqqoo tokko turtan. Nama qubaan lakkaa'u. Daaru Arqam ibnu Arqam jedhanitti. Daaru Arqam. Nabiin achitti nama Abubakriin nama geessa. Nabiin kan nama qaraasu achitti. Mucaa xiqqaa Arqam jedhaniin tokko kan umriin isaa amma 12 mooraa banee fi kottaa mooraa teenya qara'aa jee. Akkasitti Abubakri kun gosti isaa gosa guddaadha. Isa xiqqoon haleelan. Qureeshiin kun harkatti hin laatan isa kana xiqqosho. Jara kanarra isaa wayyaa. Abubakri si naqa mooraa san si naqeeti hogguu ati qaraatee gabbaate si gaggeessa. Gadi bar. Malee sin dhiisan. Tokko achiin deeme, tokko achiin deeme, tokko achiin deeme, achi wali dhufan jechuudha. Iz antum qaliilun. Gaafa nama waa xiqqoo turtan san yaadadha. Mustada'afuuna cunqurfamuu turtan. Dhiibbaan isinirra ture fil ardi dachii Makkaa keessatti. Qixaaxee abbaan Sufiyaan maal jedhe? Islaama kana lakkuma qixaaxan, lakkuma qixaaxnuun. Imaanni isaanii jabaachaa dhufe jee. Ummata kan ulee irraa dhiifnu jee bar. Ulee teenya isaan jabeessu jira. Ulee irraa haa dhiifnu jee bar. Uleen teenya jara kana jabeessu jirti jee bar. Akka Bilaal kana ijoollee haada kannanii ganda keessa shoreessi ijoolleen. Akka Kabbaab kana dullattiin inni gabroonfatte, dullattiin inni isa bitatte. Sumudaa ablee kee ablee ibidda keessee duuda isaa kana dhafafafa. Hogguutti dhaame ibidda deebisti. Maamma jalaa fi jaanii. Ammas ibidda deebisti, itti dhaamsiti duuda isaa kana. Gaaf tokko biyya Misraa keessatti Kabbaab sadarkaa guddaa gahee egaa Islaamni injifatee isaa hoogganaa waraanaa isaa kun olaal biyya Misraa kana aalama kana Islaamni qabate san duuda isaa san baasee garsiisee gurbaa tokko saabi takka. Wallaahi jee duuda isaa ka dur dullattiin gubde san bishaan yoo itti naqan keessa ni ciisa jee bishaan. Aksanas dabran jechuudha. Iz antum qaliilun gaafa isin waa xiqqashoo san yaadadhaa. Mustada'afuuna cunqurfamuu turtan. Fil ardi dachii Makkaa keessatti. Dhiibbaan isinirra turte. Haleellaa adda addaa takaafuuna sodaachuu turtan. Ayyatakhaxxafakumun naasu. Namni isin butuu. Namni isin butu. Tokko yoo gabbee tokkichaan san ni dhabamaa. Ekaa. Tokko yoo gabbee tokkichaan san hin xilif godhanii fuudhanii sodaachuu turtan. An kophaa kiyya hin deemu, eenyuun hojii deema jechuu turtan. Yaadadha. Fa'aawaakum isin qubsiise Rabbiin biyyoo Madiinaadhaa. Ummata ansaara tokko isinii cichi qopheesse isin qubsiise. Isin qubsiisuu qofa miti, wa ayyadakum isinii tumse, binasrihi injifannoo isaatiin Badri irratti isinii tumse. Adawwii keessan san achitti cabsitan. Cabsuu qofaa miti, isinii tumsuu qofaa miti. Warazaqakum inumaa isin soore, mina xayyibaati gaggaarii irraa isin soore, jaruma sanuu boojitan, 70 boojitanii 70 ajjeeftan, qabeenya isaanii irraa hiikkattan. Garteema la'allakum tashkuruun akka Rabbii keessan shakkartaniif mee yaadadha. Haya, waan irraa huskuttan yaadadha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbii dhugoomse, laa takuunu llaaha Rabbii hin ganinaa, warrasuula ergamaa isaatis hin ganinaa, watakuunuu ni gantanii, amaanaatikum amaanaa teessan gantanii, diin islaamaa gantanii, amaanaa jechuun diini beekaa. Watakuunuu ni gantanii, amaanaatikum amaanaa teessan gantanii, wa'antum ta'lamuun osoo alaamaa ganuun hamtuu beeytanii, wa'antum haala isin ta'lamuuna beeytanii, amaanaa ganuun hamtuu osoo beeytanii gantanii. Ayanni kun gaa abbaa lubaabaa rabbi jedhan, abbaa lubaabaa, abbaan lubaabaa jedhan. Gaddi isaanii ganda Banii Qureezaa san, Banii Qureezaa Yahudii Madiinaa galtan achi gala, gandi isaanii ganda san sani. Gaa Banii Qureezaan tun nabiin hogguu lola Khandaqaa, lola Khandaqaa, lola fardoo baqeesse san, Madiinaa fuuldura fardoon baqeessine, waraana san dura dhaabbatee bar fardoo baqeesse, hallayyaa qoteemi. Nam 3000 ifirraayi hallayyaatti qotee fi xarafa biyyaa dhaabbatan nabiin faan. Waraana dila kana dura dhaabbachuu hin danda'an. Hallayyaa sanii ifirraa ittisan jara kana. Sani jarri Khandaqaa kun gale ifirraa. Taa'anii nyaatanii dhuganii waan qaban caccabsatanii fixanii firraa bubbee Rabbiin itti ergee, bubbeen hashawwaa fuutee distitti isaanii neexee, hashawwaa ija isaanii neexee, ibidda jala ibiddi jalaa dhaamee dukkana wadhaltuu tana keessa akkasii wakafallaahu almu'miniinal qitaal. Abbaan Sufiyaan ani boru ganama duuda gaalaa kiyyarraan jiraa jee firraa gale jechuudha. Guuree ummata kute jechuudha. Akkasii nabiyyiin faan biyya deebi'an. Rabbummaan lola san irraa gahee. Hogguusanii nabiin galee gaa qaama dhiqatee huccuu jijjiirrate. Sani Jibriil dhufee qaama dhiqatta, huccuu jijjiirratta, ilmaa'u meeshaa waraanaa ofirraa lafa keessa maal nu yaasime eessa ilaa Banii Qureeza, ilaa Banii Qureeza oo kaayinu warra ummata Banii Qureezaa waan si duubaa dalaga way beektaati. Jara kana haddii wajji seenee walin lollu, nama alarraa dhufullee walirratti hin gargaaru waliin jaan. Arra jarri kun warra alarraa dhufe kana warri hin agarre gargaaru ture isaan kana jechuudha. Khayi Banii Qureezaa haddii diiganii khayi. Ani ni kannee bar jeen Jibriil. Ani waraana ni kanne, ati ni kattaa jeen. Ani ni kanne ni as. Ka'anii gaa ganda Banii Qureezaa san dhaqan. Jogolaa jogol gandi isaanii jogola dhaqanii jogola isaanii san itti marsan. Shir itti jaan. Seenuu hin danda'u, ba'uu hin danda'an. Guyyaa meeqa hadaamii itti dhawan. Waan nyaatan caccabsatanii fixan. Alarraa deemanii raashina fiduun hin jiru. Hajiru nyaatanii fixan. Guyyaa meeqa? Guyyaa 15 ol, guyyaa 20. Hadaamii qoqqobbii shir itti jaa waraanni. Sanigaa nama tokko sa'adii jira, sa'ad damiinni isaanii sa'adi. Eenyu eenyu feetanii jaaniin isaan jara saniin eenyu feetanii, nama tokko kan wakkala islaamarraa wakkalamee isin dubbisu eenyu isinii goonaa jaaniin. Abbaa Lubaabaa nu godhaa jaan. Akkasii Abbaa Lubaabaa faa ergan nabiin faan, deem dubbisii jara kana. Eka dubbiin karta kaa baatu waraanni si dheetaa isaan achuma keessa ta'anii guyyaa meeqa kan namni ijoollee jira, waa meeqa jiraame. Sani Abbaan Lubaabaa itti dhaqee, Abbaa Lubaabaa, Muhammad akkam nu godhuu deema jennaan, Muhammad akkana isin godhuu deemaa jeen boo. Afaan hin dubbanne, harkumaan jeen. Itti hime, itti himne waan jara kanaaf islaamni jara kanarra dalaguu deemu san iccitii baasee waan baafne baasee jechuudha. Akkasitti hogguusumaan jee addii hogguusuma dhaqee utubaa masgiidaatti fidee bar. Badiin dalagee jee utubaa masgiidaatti fide. Guyyaa 9 jaartiin achuma qonqoo fiddiif, nyaatee utubaa masgiidaatti hidhamee ammas achuma ta'a. Badiin balleesseen. Maal jennaan, amaanaa rabbiitiin, diin rabbiitiin iccitii isaa dabarsee kannee. Hoggumaan akkana yoo saniin achumatti akkaan diin rabbii kadde, akkaan amantii gane achumatti naa galtee jedhe. Yaa Abbaa Lubaabaa, maaliif akkana jettaan? Yaa nabiyyi rabbii, an ganda san keessaa ilmaaniin qaba, ijoollee takkaan qaba, dachii takkaan qaba. Haa ijoolluma tiyya san ija rahmataatiin naa laalan jeetiin. Eegaa ijoolluma tiyya san amma lolli yoo ka'e ilmaan buutii buutii jaalanii ijoollee isaa san itti wanni hin jaani. Ijoolluma tiyya san nagaa naa baasan jeetiin, an ilmaanuma kiyya saniifiin akkasii iccitii sana baase malee an islaamni akka injifatu niin beeka, islaamni akka irra aanu niin beeka malee waa islaamumaa jibbeetii miti jee. Gartee hogguusan rabbiin aayata kana buusee, yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra rubba dhugoomse, laa takuunu llaaha, rabbii hin gaanina, hin ganina, warrasuula ergamaa isaatis hin ganina, watakuunuu ni gantanii amaanaatikum, amaanaa teessan gantanii, diin keessan moo diin moo diin keessan gantanii, amaanaa teessan gantanii, wa antum ta'lamuuna, osoo amaanaa ganuun hamtuu beektanii. Wa'alamuu beekaa, annamaa amwaalukum, horiin keessan, dachii takkaan achii qaba jechuun keessan san dachii takka akkana godhatanidha. Wa'alamuu beekaa, annamaa amwaalukum, horiin teessan, horiin keessanii fi wa'awlaadukum, ilmaan keessan akkanatti isaa jecha diin rabbii irraa tarkaanfattan kun, horii fi ilmaan diin rabbii akka irraan tarkaanfattan isin godhu kun, fitnatun, mokkoraa isiniif, mokkoraa mokkoraa ilmaan keessan kun. وأن الله ربين قرو عنده إسبر أجر عظيم من دا قد سني جرايا وان إلماني في هوري سنجالو سني جرا ربي برد جئگا نمجيچو كن توبته هذا في دبر مسجدتي في دكه هقما وان خنا دلغون بيخي جيبك همف اجتي همف جيب افاني دبته دغاني من نبي فن jeen harkumaan jeen hime iccitii baase jechuudha. Laakiin guyyaa 9 utubaa masgiidaatti fedhan achi ta'a, guyyaa 9 balleessee waan rabbiin nama murteessuun eegaa jee. Guyyaa 9 booda inni kun bu'e, qalbii isaa ilaalee rabbiin dhugumatti eessa dheesse, masgiiduma dheesse, keessa dheesse, nabiyyuma rabbii bira dheesse. Kun akka feete na godhan, an ijoolluma sanii fi dachii sanii ilaalee malee an waan biroo ani jara kana hin jaaladhuusi. Jara kanaaf tumsuu kiyyaa miti ani. Akka fedhe naa godhu Rabbiin, waan fedhe natti haa murteessu jee. Masgida yeroo shan inni salaata, achi gizee salaate utuba deebisanii hidhan. Ammas ifiif hidhee bar ifiif xaabiyaaf geesse. Gartee akkasi Rabbiin guyyaa 9 booda murtii kana fideef jechuudha. Al-awlaadu majahala, ijoolleen wallaalaa si gooti. Takka ijoollee dhallaan qara'uu sin dandeessu. Al-awlaadu mabkhalaa jee Nabbiin. Ijoolleen doyna si gooti, yaa doyna. Dur makiyaatoo xaxxu namaan jettaa, gizee ilmaan dhalte hin jettu akkas. Ay minna akkaas hin jaan. Ijoolleen doyna si gooti. Al-awlaadu majbana, sodaataa si gooti yaa. Ijoollee lamaan sodaataa si gooti. Ilmaan gizee dhalte duraan aboo karshallee taatiin biddeena mangistii nyaadha dhukkee sirraa kaasee namaan jetta dur akkasii. Amma immoo gizee ilmoo dhalte, yaa balete, mucaa kiyya kana narraa diyyoma, yoo karshallee dhaqe mucaa kiyya kana aboo adabadha narraa dhorkaa namicha kana jetta. Akkasii sodaata si gooti ijoolleen, sodaata si gooti ijoolleen. Ijoollee jecha akkana ta'e barammanni malee waan birootii miti, ilmaanii jecha jechuudha si galee. Tanaafi innamaa amwaalukum, wa'lamuu beekaa annamaa amwaalukum, horiin keessan, wa awlaadukum, ilmaan keessan, fitnatun, mokkoraa isiniif. Akkami jaalala ijoolleetii wajjiin ajaja Rabbii eeggattanii? Jaalala ijoolleetii wajjiin akkami daangaa Rabbii eeggattanii? Mokkoraa isiniif. Wa anna Allaha, Rabbiin, indahu, isa bira, ajrun aziim, mindaa guddaa jira. Haya, saagee. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbi dhugoomse, in tattaqu Allaha, yoo Rabbi sodaattan, yaj'al lakum, Rabbi isiniif godha, furqaanan. Hundaal iimaana haqaa fi baaxila gargar itti baafattan, iimaana kijibaa fi dhara'a itti adda baafattan Rabbi isinii godhaaya. Yoo Rabbi sodaattan maal si godha Rabbiin? Iimaana tokko ka baaxilii fi haqa itti adda baafattu, iimaana tokko ka dhugaa fi kijiba adda itti baafattu Rabbi si godha jechuudha. Iimaana qalbii ta'e keessatti furqaanan, furqaanan, waan haqaa fi baaxil adda itti baafattu, iimaana guddaa akkanaa si godha Rabbiin. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbi dhugoomse, in tattaqullaha, yoo Rabbi sodaattan, yaj'al lakum, Rabbi isiniif godha, furqaanan, iimaana tokko ka haqaa fi baaxil adda itti baafattan, iimaana tokko ka kijibaa fi dhugaa adda itti baafattan kana isinii godhaa Rabbiin qalbii keessatti, iimaana guddaa tokko, furqaanan, ka waa adda itti baafattan. Furqaanan jechuun ka waa adda itti baafattan, dharaa fi dhugaa adda itti baafattan, kijibaa fi baaxil adda itti baafattan kana isinii godhaaya yoo Rabbi sodaattan. Kana qofaa miti, wayukaffir ankum, isinirraa haqa, sayyi'aatikum, dilii teessan isinirraa haqa, ويغفر لكم، ربي إسنيف أرارم، والله رب ذو الفضل العظيم، أبا أرجما قدوتي يا ربي. والله رب والله رب ذو الفضل العظيم، أبا أرجما قدوتي، ربي أبا أرجما قدوتي يا ربي. مال مال إسني ورد الدبا ربي.